yara la ka batin dina wala dutu be bra ko la tudan denya o so man taki yara e jete man taki yara setu o sa wa jini min jara ko da ta tudi golin dubba juranda kuri wani dan denye da duga ba sani dubba tuda fiti ba wali tu kan sani de mun him ba su yero sa duga amaru dan dawu ka ba umman de kenya duga ba ra tudan dawu ka ba rakko kenya bu dirka ba bu ko kenya wali ti amare de ne di miti jere la wango jalde sa wol ke sana ka ti miti jalde sa kadal je summati sangara ka sangatti kotiyo na ka kotiyo gargar ba un dirka ma jettu namoni gurgudda da sinin jennu sin kabaje na sin jaranna gudumman ke sangaru sadar kaman tanke ya dikatu raga ba ga gudumma ke san budda min jarin ba haka kun kun wali tiru ba jare mun dirka ma wante akasa tinu be ka undum tike sanu itti ku fa ustaz to pilin ke fi tab tabin daga sina hawasni ke nuru asi dirka ma sin gafa chun kam nu wante e fi amma hasa ni mari jira dace ke san balle se to kuma ka tabi ni ko pilin ke daga sina malum ai itti ku fa ustaz erga ma rabbi rabb sama da sai to kuma inde wuri dubba ai Jazakallahu khairan, barakallahu fiik. Bahir wanteb doktor fi kanisa fakata leddu jur muslimon argan jur wanteb. Ergalama ko fajar abdabar sen gara kumati darba. Ergalama sum malenne wari to kuman oromo biya ke sa oromo rakena tijra wanta tefi. Galle malifi si wan sin go charger tan ko oromo addadi ga wanta tefi sanato disne wari jettan. Oromo biya ke sa rakata jira caccaba jira yota te. Wari ala jirtan gala oromo caccaba sa jur sanesa oromo caccabse da ka caccabsa. Kana dubben jur Astesani oromo caccaba jira jettani aso sontan is oromo caccab sida ta caccabsa oromo sa dadda caccab mo aka waliti kaba biya ke sita ati male astesani to an arab sama mantinki ya to arab samuti oromo lakki ya ke caccaba jira biya ke sa do ajira nun kana dubbachun kamno manna dubi an ethiopia undi yodum te yuma manta ko an wali nan dum ajira miti amanta ko so bada ajira amanta ko urgama de anon jiro nyumma ko malumma ko yu bada ajira an dimman kabo garu yodugum oromo ka yadden ta tan warra akal jedu ro oromo da ka yadu muslima ka chale jire de namanu jalamu resni te madi famana goda war kristans te war waqe fatasi oromo daf namni akka islamati irale wonna ka bunjuru namni isafu yadu injuru nalif jennan isini akka ke saniti jabada isi walin jirra warra kina jiru ratti garu si walin waqe fannu jechun jibba miti adde wal kodu da miti nuti oromo ma ken yaf enyu olitu jechu dan isani to waqe fatada jedus isani Kristana dus is ortodoksi da jerobis enyu olit enyu ma kiya fuantef nan na badde jechu da wan san enta ne garu wal arab sa ki nabiyyi ki o kina man ta ki arab sa la ki to kuma kenya barajira to kuma sahaba du to kuma ba demo wal kabajine de fanna male wetti kesara de machu ndendenyu sinin jechu barbada gara kuma tan darba sila kuma no so jira te kana kasiti akasuma wal kesa kabani fu chu bare da ture gafero nam da sama kesa jechu ni fa mana goda male gafero namni wana jedo cross entini jira gafin ga batamu sila wana kasiyo sonu de se bare da ture opsan jira I think opsani kana ratti sene dubata de wannan kabo jira ichara gani jira wante fiyu yo erge rate gesti ralali silamo la kurse jaja si barre satre jira barre satre baro sa har ki sene jira invitation erge fi jira garo accept ngone ha erga tu gesti gesti rande ona garu ju rade de be garu koi comment in bana fi tibil bili ti akani gesti erga tu ta jira mo da bai erga ni jira wante fi ha erga tu rade be yo dan de bilbil ana asa wala odi godi fi yo mi jaye jo chuki ja ni turki rakse rawante akas turki jama tawali de bisanin ta to isa malif jannan u fias ratti fa ba takadu ba ratti fa ba tigafi ga fanu ba de bisu malif jannan ni turki rakse ustaz du ni turki se du rakse sar no na ga ta gani daga no ja ja ba resu jira obsa na ga sunan la garu yo dan de mi fa galwa kuma okay kai kuno to jaja bar isa jira yeron si madde garu accept godati police ke kuma anirga fin jira bar invitation ni accept godi se ni kuma ayye amma se ni tibuba ustaz se na jira tibuba ayya hasana so kuma ngallan direct gafi ga madda gafi ki yabnis direct na ba deviso akasitote na monni subatu nunis walirahu banda male hasa dai kasa ja fundu banne ani bo kasa ja fundu yadaki ya kofa da barcacin raga ta udan dandau sagale tibira dubatu bilbila brati nake pachajir tayote kuma bilbila kan sibrajiru ofirra fagesi erponi faye da majir tayote yoka wangurati ka tan sanjachuda isalle basi itti sagale sibrajiru bilbila laibi kana saati wol fakata baname kan jiru kan brayo jira tayede ofirra fagesi polisa ki nyaka wol lagu no bijatutti netorki ki agadanda men bakaste bilte weyo so jira te garida saganta kana bifa midilized te naka bifa fair te naka de mutakazitnu nufi tajajilin sinjachu barbada itubu ba ye ustaz faran
aye galatomi yona da gajrate gafikiyan gababse gabada gababse kana de biso arbada wanu de biso ratitu murejenna na bratitu kenita lamata dufne gidun senunuts fitanne jenna anjechuda tokofan tokofan gafise ga chorbado amanta kan ummatu ilmana mamale faqayo samira musu jede ragay safi demo logiki satina sajira ragani qabu malini me adamira kase nohira kase jechuda jara kana lakim be kunu sun ma umamu jara yu tirsena man yo jede ndanda hata goru akkasena tiste history kaminu yo kamo macaba ke sadubise chuda wankana chal jere nam toko yade mata sa se yanni mata mata sati isafragata undando nam toko ke yana to kas gode de ofisa traga ifta undando yo nam toko yake na masana bakenya namne masterati kabu toko yokin mo namne professor ma kabu kan wana to jite sirri da sin jere yo raga si bedati dande tinki yerosan si bekama male ofike ta kas gode rete sirri do finje chundande so jo kanavu enyut proof si gode wana madubati amanta abbatu umma ta kanjer proofan si gore es nyuda nuna kamanta salamati amantan nabi muhammadin rajal ka benjenu ato amanta jarafida ta kanjer we safide du kanati amanta abbatu fida ta nun akawan amanta fike nyabde no kya kanabi muhammadin fida ta nit kanasofte es sarafide tu ragaba refa majramo logiki mata ke fayedamte tu kanalaman na debi siti yo debi kabate yo kanachimo ibsarat kenedin e akamanta kamanta salamadu fefi e wana ta majet ratina sa inshallah gabab se gafa de wante na fa debi su yo daga jirati galatoma kuma tufi ayi tate ustad wanni kuni wanna logiki mata ke ya miti lekta nuhundu high school itu murre jira power nota ungan istri ni berabar resi city kita boleh sena kani bernota kitab hawasa kota afuri rakasi sangkuta jada ki history eki amanti umama amanti lerat kale jiran tu jara fakenya fi amanti islamuma kan egale dalachu nabi muhammad ra egale barad bajafi sodomila marai jedeti akasti lafaka to konaje amanti kristanuma o kudate dalachu yesus kristos ra egale ti jara to kofa boda jede ka kitaba sena ra kitaba sena kan baranne no madare ti baratta academic ye chu dambra yudisti kanavi raga kunu ragada garu wanni asitti hubatamu da kabu ulfara batti ulfada jalan turesini wan romo jedufi namni kiya chala wan dufe fakenya fama wanni nan gafin jalga baga fadde tari wanan giddu dambe fiyo de bele daga uba de ti ta ambe ku akabratin daga kita yo wala ge fatati raga darba magafi amma je terati peji kami mati kan iwana kasiti nabi muhammad sallallahu rabbi wa salam alayhi amanta salamma kan jalka be jarani kan jedu kami da lamma famo oso science nam to ko kan sibarresete kan namni sibarresa natta tin namantai ana mafakenya farha wan to ko yon barrese wan an barrese tatta tin namanta anfurataida mena kini bakasa fula sawali na kenni kan amma jedu jalka mayu science in jalka mayu science il mena mamanta din jiru homo sapiens yo murre kasira du fitil mena ma jalde sarati yeda sarati namanta dan illega fi kada dabar tu be kanafo anisa kanama barata to kotti baratera maybe bakati gese go badus bakka go qabu garo genjira wanta tefe me bakka kan fula kam retijira na kenni na muhammadu jalka be kajedo e lamma fama wan science inje de o duga da jetten furatta ida galatom aye amma wani jira gafin jalka ba gafadai gafin jalka ba singafa tanira onke fula kami fula kana fula ko sameka fakenya fula na ugana di science baradu fula majole di timbara tangargar tau danda garu umama waye sena adunya ratti sena adunya ratti umama amantile kan jedu dubisin amuma wo itari jolle ni yo jiratte ye chada yo amma wo dudargite kuni wanana majala do ko tawmit even google yu ho go ti amma argachu wannan de sati jettu garu namni amantan ti ya kanon darra chalti jede wa ya dufi amanti isasan wa ka okin rabbi waji walitti hide akadam dibira amanu itikenno ibara godu danda amale wannituni logiki mata kiya miti yechu science barno kitaba science awasa okinimo marsi kitaba sena namni dunfa barresi okin namni tokola ma barresi otota maybe irae yechu dande nyagaru kitaba birom barno ta okin birom barno ta hidrala base ati timbara tani timbara eratti amanti ni islamuma Nabi Muhammad alaichu isani ti raha se ka egale. Mantin Kristanuma alaichu is Kristos raha se ka egale. Ta u
Afrikaan uumama Oromoon amantii mataa isaa amantii waaqeffannaa jedhamtu hordofaa turu amantii sun immoo dhiibbaadhaan ta'an karaa tolaatiinis ta'an karaa lolaatiinis gachisiisanii amantii babal'isaa turuun kitaabumarra jirti jechuudha. Kan biraatii fi kana wanni baay'ee gara dhaabnaa waan naannoo miti saayinsiittiin amantaa hin amantu. Ani jallisarraa dhufe jedhee namanu. Amma Ustaas Faraanis nuuf dhaabu. Haayidar siis dabareen hin geenye. Siis dabareen hin geenye. Foorsiis godha. Maaliif seerri seera. Hundaaf oolchidha. Isaaf gaaffii qabdu achumatti nuuf qabadhu. Hayyee ammarratti aanee kan jiru kananus kaasaa baay'isaas dura jechuudha. Kan jiru obboleessa keenya Albojiir kan jedhu kun itti fufiiti. Achiin Ustaasan wal qaasif nuuf kolcha. Kabajaaf jaalala guddaa isiniif qabna. Seerri garuu walqixa. Kanaafuu dabaree keessan isin eegsisuudhaaf hanga isin dursaa jirra koomatti jalatti illee ustaazan wal kan jajjaartan baay'ee akkasi turuuf badhaa koopii liingi taaptaa godhaa sirnaan dhaggeeffadhaa amantaa nama kamiituun arrabsinaan xiqqeessina waan namni asirratti yaada kennatu yaada dhuunfaa isaati gaafii qabdan karaa bilchina qabuun namoonni asirratti akka bakka bu'ummaatti beekumsa qaban dandeettii qaban irraa dubbachaa jiran haa dubbatani obsaan dhaggeeffadhaa obboleewwan kiyya koomatti jala jirtan koopii liingi taaptaa gochuun isina kana nuti sitti Yeroo namni akkas yaada lamaan karaa lamaan irraati waa fidee jedhu yoo gidduutti namni biraas gaaffii biraa fidaa deeme namoonni jala jiran waan sana si hubatani innis gaaffii sirriin deebisoota yookiin farhaan gaaffii sirriin deebisoota wanti sun irra darbama waan taateef fakkeenyaaf yeroo walirra geessu amma hundi isaanii haa dubbatani aannan cufadha. Walirra yeroo geessu garuu awwaliif nam tokko jalqabisu waliin dubbatan amma dhumaatti amma fixanitti hin dubbachiisin nam tokko hin galchiin musliimarraas kiristaanasaa maaliif jennaan. Waan tokko nu bannu kaa innis yaada isaa kaase innis yaada isaa kaase namni ragaadhaan gaafa irra jette garuu waggaarraa walitti deebine akkas waliin naasofnu hunduu walirraa baratee deema waan taateef dhiifama naa godhe itti ufaa inshaallah. Baay'ee galatooma Ustaas Faraan isin yaada qabda waan hin manne jedhe kanarratti yaada qabda yoo jiraate jedhe nuuf xumuraati Ustaasan walitti dabarraati nuuf kolcha ayyee yoo hin qabaanne immoo boodirratti itti fufas yoo jettan itti fufa akka amma wal hubannoof yaada keessa nama kaftanis gaariidha dabarratti fudhataman qaba. Yaada kennu irra silaa waliin mari'achuu wayya ture warra kaan yaada kenniti ani yeroo marii malee yaada kenna dheekoo dhiisuun faayidaan qabu yoo yaada sana inni fudhatee fudhachuu baadhi ragaadhaan akka fudhachiisu barbaada malee yaada dubbadhee dhiisuun osoo mariin hin jirute yookiin namni faallaa lama hin jirote yaada kennitee buuta garuu namni wal faallee sulama yoo jiraate wal amansisteeti walirraa baata malee yaada kenna dheennis yaada kennite kuni marii isin jedhamu jechuu barbaade. Baay'ee galatooma haayidar gaaffii qabdu gabaabsiifitti kuffe. Ilamaan atii fi Ustaaz Farhaan nu bakka nu buutan akka nama islaamaatti waan barbaadanaasaa garuu kabaja kiyyaaf kabaja hunda kennaatiif jecha nama hundaaf akkuma Ustaaz Farhaan jedhe yoo amma nurra oofte ati nu jaallatta waan ta'eef akkuma Ustaaz Farhaan jedhe yaanni addaan faca'aa gaafiillee osoo hin deebiin hafa waan ta'eef nuti hin callisna taaptaabii fi koppiliinkii goonaa isin Ustaaz Awwal illee rakkoon qabu hojii deemna warra waaqeffataa lamaan qabiiti isin lamaan waliin haasaa nuti taaptaabii wanna goona. Asumatti aansee takkaatti ammoo yoo naayyamtiri wantan kumaa gaafachuu barbaade gaafiillee miti waan akka garana nyaate wanni ishiin garana nyaatte kumaan hangamillee fagaatu haaskuulii kabarate waggaa kudhan hin caalu iyyuu kitaaba waggaa kudhan dura yookaan 89 dura fuula irratti barraa'e san amma jijjiiramuu danda'a hin beeku ijoolleen amma fuulli amma ijoolleen amma itti barattuufi kan yoo isin itti baranne garagara jedhu. Amantaan keenya sadarkaa kanatti fuula kitaaba sa'a barbaade gara barbaade jijjiiramu kanaan ragaa fidachuu isaatti hedduun gaddee gaafiillee miti wamana dhagamishimuu barbaadeetti isin lamaan yaada akkasin jiru itti fufaa carraan nuun keenya maammeeki jiru. Hayyee Albojiid diina kan jedhu itti fufi sila dhaabisiin jedhee naan dhaabde galatoomi itti fufi. Galatooma asirratti wanni si barbaadu haga buleessi keenya kumaan jedhe kanarratti illee ibsi hin hanqata haganaa miti ibsi hin hanqata namoonni kana biraa miti kanaa miti gara fakkeenyaaf gara amantummaa fi kiristaana fi islaamummaa toorufne timbiititu jira fakkeenyaaf haa dubbannu timbiiti yahayya gaalaabii maxaal gimal gaalaabii maxaal jedha warri kiristaana yoo gaafatte gimal gaalaabii sun sinoo si araaruus kan. Waa'ee ayyaa galaabii himataal jedhu sassi hima jechuudha. Timbiitii jiru kan isiin himanii jechuudha. Dhiibbaan hin jira garuu hanga tokko. Amantummaan kiristaanaa fi islaamatu fakkeenya wal bira teenyee dubbanna akka kanatti silaa jettaniin namni isiin himuun jiru jechuu barbaadetani. Irraa qaban fakkeenyaaf riyaalitii himnu mee amantii ortodoksii Itoophiyaa keessa jiru. An amantii kamuun jalqaba isiniin jedhe. Maal godhanii waan uummanni Oromoo nyaatu haa tu cirqii wayii haa baktina jedhanii himan waan ofii himan
akko fi barbaada nitti sirki yeden waano fi godan waano man romo gade sirki ati ati yani samna jechuda biya ke safi biya alalra galmota dibaja o samna biya kenya biya ala ke safi kanada toronto dai galmala makamna oromia ke saba ko romo njuru kamiyu baka wa ke fatan njuru kamiyu gal minijira jechuda pakenya kamise ke sanano gorina kamise ke sanano galma torba kamna benishangul gumus gambella oromia ke sararge ke sayoti ka ti ararge laman ke sagara galmota dibatti dihanka diatan kamna baka baka yuni kamna jechuda kana biarmian ke nyoji gage salleni kaba barsiso talle casa casa dan kaba akasumati sederka gidu abatati jira gidu gala jira wirtu jira konya jira gaderbia galmat jira wante casa casa dan kamna tiga fatumma ero ero tak musin war gantari mi yo media rata gitani itu te ero gara gara ti dabani mande galmota kenyira ti ero gara gara umum kara galmota akifatu tahidu fi wan gara gara le ero mudatu wari tiga fatumma wan sana ordo hijra chuda koreni abata anjira galmota dibaja fi wo ol kamna casa hundumani kamna je chuda barno talleni kamna challisne akati wan intani fi akasiti jarmi anjira gafi lama fa ustaz ka tebi dugani amma ga wanira konjuru bekta nami amantini fakenya amantini islamumma rabbir rabu uda fragan juru mali evidensi mal kamna evidensi juru qurana yote qurana mu akana ni brama fakenya bio islamumma rabbin gabuse zamida e kristanumma o enyu gabuse amanti hinduism o enyu gabuse buddhism o enyu gabuse shintoism o enyu gabuse ayudi enyu gabuse taoism o enyu gabuse amanti le dunya rajran kana hunda enyu gabuse kenya chala gofti numba su wani je nef kana bibeita yo akafa kenya fi rabbini o ki wagni nama isatu ume nama inni ume kana kenni ume tijiratu kaba hojen ni wako oromo nu ume akke oromo godenu ume akko oromo tani wagni nu ume tijiratu ndirka mahtanu ta ajeju kana fi yo sanje ni amma amanti sila yo to ko wagni keni to ko wagni kennu hi o rabbin adan kodahi rabbi na manti tan kofa buse amanti ti kofa buse jechun inta to ko legal ati malib set nami bira sakka sum jeda wali galte ni jirat kana fi amanti kamiyu kanu manamati even amanti duma lal ga amma bakanati wani arab so ka ubo ke ka fakati famale amanti islamu male na muma to jetti na mananam malif wani samira bu wal fakata da wante amanti islamu masila nu fi sundu ma bu busu ka bakato ko fati busu ko rabbin unda to undi saf na mato ko wante samni dunya rajur wa rabbi wal kita wante unda mu ke tatti busa male wan sila amanti takka fi buse tani mo na mito chun kabu yechu rabbin umna ka ba nama amanti bira tolche isarratti shirki dalagu maafi tidi sani sila wanni kana wanni amanti kenya jal ordo fana kaba ya tugadu da adem numale wanna hakaan logiki da tuga da adem tumiti ya chu amanti rabbin wa dunya rabu se takalle nyurto kumuli galatu nama tolfate akenya fi amanti islamu ma amanti isi baagi dugalesa amanti kristanu ma baagi dugalesa ati o duga taate ya chu adunya rabu algeisi adunya namu tamana jirawante fama nama sa nama tokko gare tokko kennu dandeenyu male amantiin takka afaan isiin ittiin barsiifamtu aadan isiin ittiin taligamtu heerri isiin qabdu duudan isiin qabdu eenyu fakkaata sabaa amantii san tolchee fakkaata kanaafi amantiin gaafa amantiin kamiyyuu addunyaa kanarra jiru warra jalqabarraa dhufe san warra jalqabarraa dhufe gara addunyaa biraatti raabsame sana fakkaatti jechuudha aadaadhaanillee afaaniinillee duudhaadhaan kanaafi amantii sabni tolchee jenna male amanti rabbin samira gabute takalenyu ta dunya kanarra namu anuma ofitol fate sobe wa rabbi fulata baje de waya dufi rabbin na kenne yede nama namati himamale amanti rabbin u ya dunya kanarra injitu mantari fakasiti o banne bare da garu abata gabna akasiti da abata bakanu be amanti ordofa amanti ti anamo ordofa amanti ti barsi sale da garu warina cecalu baye jira jicuani sedarka sila urdu kami si saranjira wani tu barbadeni nama kasi ticasa gudda da jirti gudda tiba balatte tasgabi da nama tiga gudda ma inshallah ibang gara gara uga nuraga unuma nuraga uga sanimo maanne kuma wani wani san dira nami kuma hati fida warra kami kimi lalu tu jira jicufani gafi ma min kasi gafi ustaz faran kasi fili akasi tionde bise bareda na fakata ayata aye kuma nada gawjirta Turesa dakaba. Turesa dakaba sani funo safi jira. Kuma.
Lima garis. Ayer ada gefat aja deh ya ada gavin yang si gafat udah boleh sekiya. Amanta unda satu ilmana maatula perhati guna tamade Rabbi kan nama Abu Sufi luar kajet. Isa balik nana usah zon deh bisa nade bisa ni anak kumul lalu maki ya si gavin si gafat. Muti gue di toko. Ini kun karara di karara baru jerawan ini tapi kini ngasawa mau mama kun dokter Nuradini. Ani nama amanta ti miti. Ifama wajin the things are going in a wrong way. Conflicting umato oromo judu umajra. At this time, especially rakon Kenya rakubira hedu osok abanu. Hasom beredar. Garu right now in Nikuma. So piki kana kumgalan jiramini. Nami chakana abdebin kena muka. Malib jena wani nidubate. Aka islamu mati kena kolarote. Sringa nani. So, I think we are creating division. Isin awal kajer tani ya semua tahayota. Gad kajuru mana reaksi ni arka ni lalat. Things are changing. An gamak iya behe me tiada wah untuk maaf. Orang orangmu akah jumlah tiorangmu. Is this a priority? Amanti kabat. Kafe itu ericha ericha tak ah kafe itu wap efata ke tah kabat. Namni sedir kisi senjuru. Garu is it a right time to talk about this? Is it really? Umat Sheikh Koti meka hasoni ti wadna kana isan ammanu ti kasne ummata dialogi dan de nyumit ummani Kenya ro dumajuru division ni Kenya hedum macha ugajuru ko piki kana kasne amma kakumani muti akakanka walin amansisnu rakko ummata Kenya mo baballisa jira gaditto gallalu kanu manja di fama topic ra bahut jira why richer ratti focus yogone bareda why rabbiti senne amma Ustaz, Irecha wani kabate wani kun cheni da, zache right? Cheni kabab. Irecha jay chun urra diya mantawa ke patan gargarim baur gata yeti. Fakkenya ab namni Dr. Nuradin jadamu, sule nama jadamu gargar baun danda. Urra di sini ubatan jirtu, Ustaz, Dr. Ifaman agudu, Muhammad. Ifaman agudu, charrata kanahan. Okay, you are gone, Hamdi. Sera kabab, manni kiya, aggefata yon jena aggefata. Yung kalat ejedes nama sirna dabari nalupanu. Haidara serra kan taajir saato kon gullala ta yeti misi akuma kesan kamira yeti yutira gama dabarit andu bada yosin intane baagala toma. Kanabu jachiru abbulesa kiye yosin da taate kuma devi iseni. Gavinan gafachu warbaadu amantaan kamiyu namatula fatitol fatamale wakabira kan nama erga munjuru gata yeti tokicha maka nimba gurracha waka gurracha kan jedu amantaa wak efata kofati wa wakni nimiya finno fila baka yate samiru ka wakni kun gurracha wante gurracha ede kam falasama la baka yejede namu maje chuda wan akamiti ne mudan da psychologically wonne kun akamitu batameti wanne jedamu osona debite gari yo sei runande se kottu sei to ko barresi anga bin sirra ka bakko lara to kottu kuma debi sei amantan kamtu yu rabbi bira kan erga me hinjiru kana jechu yu are already wrong ga amantan biti kan ka bajajir tu yechu akuma celebrity celebration wo gogatti ka bajamu de jechu akamita ke jechu runande sa amantan wa karra kara erga mu to ko yoka messenger wa itin nu forgata eti Amantan jalisiati labarati balasama keseka akwana kitaba boyi senessa boyokan akabete asosama yokan ammo lipolledi yedanoti labaka fatimale reality inketu ugamiti jechu take akabete kasta udanda ugulesekiya akabete jarradi gamito popati wana karawli ndubajurandenya kotuna seni please tokotoko barrefatu ani savinga diga bachu barbare akawolla lumakiya jechu akawaye amantati ustazon nesirajiru wambe kanura warabini sambar sirra adubatan kuma yojirate tokotoko barresi Namoni kam please dabare ke sene kada dubada hanga sitti aider wanje tojira dere dabani aider abdi bilu summa duga ifamnu godi ba yo sire yirt eh
di fama gudda jechuni yadu man kasajru muhammad le ustaz farhan le kasujra wante fi kanafan yadu chelle wamba e jalade fi wamba e dage pachajra yero tokotoko nemato mara ba kabi asa garo ammo wononni tokotoko ammo jira dugod bachu dafi an adunya kana gubbati wantan bai e jalade tokko islam mad selana amja islam ma kana muhunda qode nan jalada waan jaalladhu isa waan ta'eef osoo hunda namaatti qoode keessattuu obsa abdiisaa baqqalaa garbaa haftamu lamuu kana osoo kenneef nagammachisa garuu ammoo bakki isaa itti aman akka isaa itti hubatan akka biraati waan ta'eef amantaa biraa hordofanii obboleessi kiyya kumaan yaada hedduu kaasee isaafamuu yaadaa fi gaafii baay'een qaba hunda caalaa ammoo uummanni keenna warroonni amantaa waaqeffataadha hordoftan isinii miti. Warroota amantaa biraa warroota dhakaa dhungatu muka bocee deematee waan barbaadetti amatuyyuu kabajnee wal kabajnee jaalala guddaadhaan olloomnee hojjijiraataa har'a gennirra warra amantaa waaqeffataa hordofu wanti wal dhabnuuf wanti wal lolluuf tokkollee hin jiru yoo gartee akkaataa amantaan kun sirrii itti hin taane wantoota tokko tokko akkuma amma wal gaafachaa jirru kana wal gaafachuu hin dandeenya rakkoon takka hin jiru jibbansa addaa qeeqa addaa isinirraa hin qabnu hawaasni oromoollee kanuma. Kanuma irratti xiyyeeffachuu qaba qeeqaan osoo hin taane fakkeenyaafi yaada muhammad aljiziraa dhaa reef kaasaa ture hedduu naa ta'e wannummaan akka gaste erga dheesse nuyi lana taasise tokko isa waa'ee dhimma irreechaatiin wal qabsiisee sheekotiin teenya rabbi dhugaan dubbisu irra hedduun isaanii yeroo irreechi dhufu dhufanii lolan dhufanii haraamaaf shirkii ta'uu himan malee akkamitti akka shirkii ta'e akkamitti akka bidaa ta'e akkamitti akka haraama ta'e haga ammaa kitaabni tokko lama hin barreeffamne nashidan hin dalagamne. Riisarchiin garaagaraa hin gaggeeffamne bifa keenya akkuma kaleessa ustaazowwan keenya hedduun baddaa gammoojii keessa deemaa toohida babal'isuudhaaf jecha shirkii balleessuudha jecha waan baay'ee hojjetan amma ammoo kitaabban hedduu nashidaa hedduu gorsa hedduu wantoota baay'ee nu barbaachisa akkamitti akka shirkii ta'e akkamitti akka haraama ta'e waan baay'ee ustaazowwan keenya irraa eegna waan ta'eef yoo dandeessan ustaazowwan keenya bifa akkasiitiin as koottaati hawaasa keenya amansiisa. Gaafa irreechi dhufe asbaanee loluun asbaanee haraamaaf halaala qofa jechuun kun akka keessatti anaa biratti fudhatama hin qabu. Isa biraa ammoo gaafii yeroo dheeraa nama hedduurraa arganne fi dhabe an dhoofsaa irraa argadheera. An jecha irreechi amantaadha jedhu haga ammaa nama tokkorraa dhagahee hin beeku. Dhoofsaan ammoo haa galatoomuu hiriyyaa fi qaalii fi galii akkaan jaalladhu fi na jaallatudha. Amantaa fi aadaa ta'ullee wal bira qabee himee soo hanganumallee dhabee ture amma duraan. Kanaafuu. Obboleessi kuma yoo dhufte waan na deebisu hagan beekutti amantaan tokko ila sooma qabaa salaata qabaa zakaa yookaan sadaqa qabaa kitaaba qabaa nabiyyii qabaa akkasumas kanaa miti mushkanaa miti iyyuu annama miidiyaati gaafa miidiyaatti waan tokko dalaguudhaa deemtu hayyamallee gaafa baastu proposal dalagda gaafa ispoonsora tokko barbaadattu proposal dalagda. Mata daraa dambii waan jedhamutu jira wama kam keessa biiruma xiqqoo keessa hayyooma xiqqoota keessattu jechuun hayyooma kamiyyuu gaafa baafattu mata daraa dambii seera ittiin bulmaataa jedhamee waan barreeffamee lafa taa'utu jira asiin bahii asiin deebi seera akkasii waan jedhamu jira ebaltu namatu barreessaa namatu abbaan fedhe haa barreessu abbaan barbaade haa dhiisu nuti ammoo amantaa akka nama islaamaatti namni amantaan islaamaa. Amantaa eenyuuti akkamitti salaatamaa akkamitti qaramaa akkamitti sagadamaa kanneen hunda nuti waan nu fakkaatu kallattii nama nuti ammanuu fi jaallannu nu bira dhaqqabeetiin jira wanti ati beeku qabdu yoo jiraate miti amantaa guddaa haga nagahu ka uummanni oromoodhaa yookiin amma dura akka irreeffannaatti gaggeeffamu kanaa miti hayyamnummaan xiqqaan tokko hayyamnummaan tole ooltummaa tokko yookaan hayyamnummaan xinnaan tokko iddiriilleen sirni seera ittiin bulmaata mataa isiidhaa qabdi. Kana yoon jedhu irra deddeebi'ee gaafan hin beektan jechuu kiyyaa miti naa hubadha seera ittiin bulmaata dirijiitiin maan xiqqaan tokkollee qaba wanta amantaa jedhamee gaggeeffamu mitiyyuu akkasin laaloo osoo hin taane amantaan akka amantaatti hidhee an fudhachuudhaaf jalqaba sadarkama amantaa kennuudhaaf iyyuu salaata sooma fi akkasuma kitaaba nabiyyii isaa waaqa isaa addaan baasee kana jedhamee lafaa kaa'utu akkasii osoo nuu ibsatanii beeknee amantaadha jennee. Yookaan ammoo aadaa dheerinatti deemna yookaan amantaa dheerina isin kabajne akkuma kaleessatti jaalalaa fi tokkummaa dhimma oromoo fi oromummaa irratti oromiyaa irratti waliin deemuu hin dandeenya. Saniifuu waan kana osoo akkasitti laaltanii
ifan ifan utim tani yechun barbada namo ta bayas kase jirawan tv yondo ngores ifan agurati agano tin gaba badani ya da fi gafi dulli qawan tv wan kana guda ayye galatomi ustaz farhan wontin isinin jechu barbadu gafi yoka devi nisila gafi kesani devi se kesa tokko bolesike nyakuman kan dubate jede wan amantan kesani nyu rairgamin wonde jede mu wal qabate dimme amantan kesani dideri juru gafi gafatani fi kuma marka I think jaja barresa jira kuma kotol devi gafi ni jedura devi wontin ni dubate ture already amantan kam tuyu amanta orthodoxi siota amanta islama siota waqarranuf ergame rabbirranuf ergame ergama rabbitin ufe jede amantan dubata yota jede lakki wanti rabbirra ergame injiru nam wotula farra kafate akasinna ergame kananna ergame jede namotatti beegise dubata male wanti waqarra ergame injiru jede dubate ture kanarra akamanta islamati wonni jede mumali si kanarra gababsa nu dubadati yero dufuratti gafida balata yokan kabuta jede yokan deri kabayota jede itti hafu bunni obole wankenya asrat ergamtan ustaz walqas inisiris no kolcha alboji akumasan kadanus fraul dabare andemu asratun dumtike sanu dabare murtesa da wantae namoto gurguddada sirnu mane gennedes gabofne waldagau da fa kamijatu takanti adban sinin jechu barbada obode wankenya ko manti jale jirtan ko manti kabaja qabu please amanta kamiyun kekina narabsina kesan gudifachu kanamati kesun sababata u hinqabu hangadendeyun kabaje woli fa qabannu askesa turumma yadada worri ammo jechu da ko dr nuruddin asirratti imonna kasim barbaachisu oromo rakko garagara rakko kana oli malida rakko namanta ke tinufe ole rakko na tinatintu malida oromo yo hada barbadde le barrak baddejette amanta da ol wanti feje nothing to be here tokummanu jennu yo amanta woli tif kabaja kabanne yo rakko namanta woli furan bejette ani obsa wajini.